naajiraani itti naa hima jaalala ammoo makii oorootii fi raachuu girriif qabuuf ingiliffaan afaan ingiliffaatiin dubbachuu barbaadaa Sheeka Robe afaan ingiliffaatiin dubbachuu barbaadaa biraan naa gayaa saba kiyya lammii kiyya hawaasa kiyya dhiiga kiyya ammallee tiniin biraan naa gayaa maakii ooroo fi raachuu girri jedhan san biraan naa gayaa jaalala isaaniif qabu'an afaan ingiliffaatiin ammallee dubbachuu barbaadaa maal jedhaa afaan ingiliffaatiin aguma ammallee tiniin waa taap goonu akka isin taap godhaa jettaniin beeytaniin taap godhaa jettanii kanallee taap godhaame hamilee nutti godhaanumaa kana Sheeka Robe kana hamilee itti godhaame kama silaa bara abboo silaa pirezidaantii ta'utti silaa mucaan illee as ta'a haa ta'u isin jaaladhaa onnee tiyya keessaa kaaree 200 qabdan martuu warri Oromoo mataan kaaree 200 qabdanii mana irratti ijaaradhaa feetan dhiisa feetan mana irratti ijaaradhaa feetan dhiisa kaaree 200 qabdan marti keessanu Maki Oro and Rachu. I would like to express my love for Miss Maki Oro and Rachu, Mr. Rachu. Good evening, my sister and brother, Miss Maki and Rachu, Mr. Rachu. First of all, I would like to say congratulations, my sister and brother. Actually, I love you so much from the bottom of my heart, and thank you. We're proud of you as our societies, Miss Maki and Mr. Rachu. You makes me as I proud of you more than before. Continue. Don't give up for those who insult. You disencourage. You they are your enemy. You are heroes. Keep it up in your mind. You are heroes, and also you reminded me our heroes like Kamal Hebo, Hachalu, and there are many people, those who died. But we don't forget. Achalo in the Kamalebo. But we don't forget. All of them are hero. Hachalu undesa akkas jede sirba isa keessatti. Hachalu undesa akkas jede sirba isa keessatti. Ilmi du'us abbat jiraa hin badu maqaani. Ilmi du'us abbat jiraa hin du'u maqaani. Ilmi du'us abbat jiraa hin badu maqaani. Thank you so much. Our God is enough for us. By Sheeka Robe. I love you more than. Thank you very much. Kanarra dubbachuulleen barbaadu saba kiyya dhiiga kiyyaa. Kanaaf nama keessan kiiloo beekaa bira dhaabadhaa. Nama tokko obbo kiiloo osoo isaan beekin ammootiniin awwaaluun deeminaa. Nuti saba keennaa ammalleetiniin ni quuqamnaa. Kabiyyee jirullee ni quuqamnaa. Hachaaluu hin dakkamaa leebboo. Yaadannoo barabaraa nutti tahanii yoomuu isaan yaadannaa
bara baraan ammallee isaan yaadannaa onnee keenna keessa jiranii akkasumas goonni yeroo ammaa jirullee baay'ee onnee keenna keessa jirtanii isiniin jaalannaa dabalataanis hamilee keessan jabeessaa isin bira dhaabannaa nuti jechuu barbaade Maki Oro and rachu girri isin bira dhaabannaa bakka jirtanii wal qabaa wal jabeessaa wal utubaa Oromoo galaana tokkummaadhaan wal qabannee tarba haa baanu isiniin jedhaa haganumaaf ittiin naagayaa Maki Oro guyyaa dheengaddaa si bira dhaabachuun dandeenye maaliif jennaan keessummaan fi haati tiyya narra dhufanii na ziyaaranii galgala isaan waliin haasawa gaggeesse kanaaf gammachuu kee ammootiniin gammachuu kiyyaa si bira dhaabachuun qaba ture haa ta'u waa lamattu narratti walitti qabame gammachuu haadha tiyyaatu dursaa akkasumas onnee kiyya keessaan baddanii gootonni yeroo amma jirtanii fi gootonni ammalleetiniin karaa kanatti wareegamanii saba ofiitiif wareegaman yaadannoo bara baraa ta'anii onnee kiyya onnee Sheekaa Roobee keessaa yoomuu ammallee hin deemne yoomuu isaan hin daganne ka ammoo millaa islaamummaa irratti du'e daaraa akiraa taree rabbi haa araaramuun jedhaa kaaniif ammoo jabeenna hawwaa kaaniif ammoo tiniin jabeenna isinii hawwaa kanaaf ummata keenya Oromoo galaanaa wal jala deemnee wal quuqoo osoo hin ta'in walii haa quuqamnu barcumaa wal jalaa kuffisii osoo hin ta'in barcumaa wal jala haa kennu alaa mana keessan rabbi haa tolchu maarree ammallee ilma keessan ilma ammallee tiniin bakka gahu rabbi isinii haa godhu gala keessanillee rabbi haa tolchu nama sabummaaf quuqamu rabbi isin haa godhu nama diiniifillee quuqamu rabbi isin haa godhu barana dukkana keessaallee rabbi nu haa baasu ifnanatti bal'inattillee rabbi nu haa baasu diiniinillee mataa ol nu haa qabachiisu sabummaanillee rabbi mataa ol nu haa qabachiisu ummata keenya galaana Oromoo galaana Sheekaa Roobee namni tokko parsantii 95 irraa 95 ni jaalataa shanii ammootinii waa jettu saniif ani mataa gadin godhadhu yoomuu kaayoon kiyya fuulduratti maaliif jennaan rabbiin abdadha eegana ammoo Oromoo galaana kana waliin jira qeerroo waliin jira akkuma isiniin jedhee yoo qeerroon karaa tokko seente sheekaanillee karaa qeerroon seente seena malee karaa qeerroon hin seenne hin seenu maaliif jennaan qeerroo kanaan biyyi ijaaramti qeerroo kanaan ammalleetiniin guddinni biyyaallee misoomni biyyaallee dhufaa kanaaf inshaallah wal bira haa dhaabbannu waan dandeenyuun ummata keenya ka beekumsa qabullee beekumsaan walaa fayyannu ka ammootiin duniyaa qabullee duniyaa wal bira haa dhaabannu Oromoo keenya gaafa namni du'e bichaa ammootiin waa ammallee walitti guuranii walitti kuusanii ebalu du'e jedhaniitiin warra isaatiif galchuu osoo hin ta'in ummata keenya ka beela'ee ammalleetiin jiru bira haa dhaabannu Oromoo keenya ka miidhama keessa jiru bira haa dhaabannu ka mana hidhaa keessa jiru bira haa dhaabannu akkasuma ammoo Sheekaa Roobee akka magaalaa Roobeetitti ni jaalattanii Sheekama Roobee kanaa bira dhaabadhaa jechuun barbaade Sheekama Roobee kanaa bira dhaabadhaa hin qeeqinaa hin tuffatinaa mee wa'umatu keessa jira xiqqaattullee hin tuffatinaa mucaan malleetiin lafa ol dhufaa jiru rabbi haa guddisuu ilmallee rabbi haa kennuu fi jaartii gaariillee rabbi haa kennuu mana gaariillee rabbitti haa ijaaru makiinaa gaariillee rabbi haa kennuu fi yoo na waanyiti bar makiinaa wayita je waari xayyaara rabbitti haa bitu egoti imagani xayyaara rabbitti haa bitu Sheekaa Roobee yoo har'a qursii Jarmanii nyaate iraata Ingilizii haa nyaatu hinaaftuun ammootiin lafa jalatti ammoo haa awwaalamtu qeerroo keenya isin waliin jirraa diinillee walii himnaa waluma kolfisiisaa isinitti himnaa waa'ee diinirraallee war barsiifnaa maraattuu ka jedhu namaan innuu maraattuudha nama ammallee nyaateetumaan gara shintibeetii ammootiin deemutu hajaa shintibeetii gara deemutu nama yaadan qabne nama kushiinaa fi ammootiin haguma mana isaanii yaannetu nama waa jedhaa qaraa waayyartutu waa namaa waa jedha namuma kushiinaa haga manaa yaadu bicha waa namaan jedha namuma nyaataaf ammalleetiin nyaatee gara shintibeetiin fiigutu waa namaan jedha
kuni namni akkana ammoo saballee bakkan bu'u diiniillee keessaa qoodan qabu kanaaf inshaallah tanniin du'aa himatti kadhannaa karaa kaatii qoree xixiqqoo jettanii warroonni ammootinii shokkota kennaa ka daawwaanuu himtan ka ummanni isinirraa waa barataa jiru ka fuulduratti ammallee namni isin laalu ka namni isinitti hidhatu obsa qabaadhaa ana waliinuu akka maraatumaa kanallee nun godhini diin akkanumaa nabiyyootaanuu abbootinii maraattuu jedhanii nuunillee wama isaaniin jedhametu nuun jedhame haa ta'uu hedduun ammalleetiniin namni kenna ammootiniin beekumsa qabaa nuu beekaa jira barataa jira xixiqqoo wallaaltuu nama jala deemtee koomantii katabduuf abboo gufuu xixiqqoo tanaaf ammootiin bootaan kenninu gurra ittiin erkisnu kanaaf rabbi ol nu haa fuudhu ol nu fuudhee gan nun deebisini nu dubbachiisee nun callisiisini saffaa gaarii nu dhaabee saffaa salphinaa rabbi nun dhaabini maarree ummata keenna ani isin jaaladhaa naa beekaa akka naa beeytanii jaalala dhugaa isin jaaladhaa jaalala tana ammoo tajiruu duniyaatti wal jaalannee aakirallee qubsuma bakka tokko waliin teennu rabbi haa godhu kanaaf bakkuma jirtanii mee sheekaa roobee kanaallee du'aa'ee kadhadhaa maarree ummata kiyya yoo waanyoo hin qabaatin waliin guddannaa tarba baanaa Maki oro enda rachu girri biraan naagayaa isinin jaaladha jedhaanii harka fuune kinoo sheekaa roobee magaalaa muumittii guddittii roobe keessaa harka fuudhee isinin jaaladhaa fuulduratti deemaa namni isin qeequ homaa uguri hin ga'u inshaallah jechuu isiniin barbaade qeequu mitii waan fedhanaa jedhanii nuti isin bira jirraa qeerroon oromoodhaa diiniinillee ammalleetiniin isinirraa deebifnaa isinirraa difaa goonaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh